لمسجد أسس على التقوى من أول يوم. Masjidni isin duubatti argitan kun Masjida Qubaa'ati. Bolokkeetti isaa, dhakaa isaa, biyyee isaa Rabbi irraan haasofne, kaayyoo inni ijaarameef qofarraa dubbatee. Rabbi sodaa Rabbii utubuuf, sodaa Rabbii qalbii namaa keessa gadhaabuuf ijaarame. Masjida Nabi Muhammad yeroo jalqabaatiif ijaaran عليه الصلاة والسلام. هذا هو masjida kana ijaaran Rasuul, Masjidu Qubaa. Ifniina ka'anii Makkarraa guyyaa 8 deemanii Abaa Bakrii wajji iddoon isaan jalqaba qubatan عليه الصلاة والسلام ganda Banii Amri bin Awf, warra Khazraj keessa qubatan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Iddoo an amma dhaabbataa jiru kana turan warri Banii Amri bin Awfi. Asitti simate Kulthum bin Hidmi Rasuula Rabbii صلى الله عليه وسلم. Haxirii isaa ta bishaan qabdu, ta muka timiraa bareedaa qabdu, ta keessummaaf taatu Rasuula Rabbii qopheessee asitti simate عليه الصلاة والسلام. استضاف أعظم ضيف في الدنيا. Keessummaa jabaa addunyaa kanaa Nabi Muhammadin صلى الله عليه وسلم simatee. Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم akkuma dhufanii qubataniin gaafa jalqabaa masjida kana gadi dhaaban. Masjidni ummata Muhammad keessatti yeroo jalqabaaf ijaarame Masjidu Qubaa ka amma argaa jirtan kana. Qubaa jechuun maqaa eela bishaanii tan naannoo kana turteeti. Iddoo kana duraan timira goggooysuuf iddoo kana fayyadamanii afanii qulqulleessanii itti gurguran ture. Iddoo kanatti immoo boodara Rasuuli Rabbii lafa tana fudhatanii عليه الصلاة والسلام masjida kana bu'uuressanii guyyaa 4 naannoo kana turanii, guyyaa Jum'aa gaala isaanii geejjiba bareedduu Nabi Muhammadii wajjii gara waggaa 10 turte Alqaswaa'ata jedhamtu fe'atanii ka'an. Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم deemuudhaaf gara Madiinaa, bakka masjidni isaanii har'a jiru san osoo isaan deemanii hin fagaatin kiiloomeetirii takkatti ummanni Banii Saalim qabe. Rasuula Rabbii dhufanii qaban. "Yaa Rasuulallah, ummata fira keenyaa bira bultee, irraa nyaattee, irraa dhuydee, umrii isaanii guutuu kanaan nutti boonani. Waan jara sanii taate nullee tahii, nu birallee qubadhu, waallee taatu nurraa nyaadhu, bishaanillee taatu nurraa dhugi." Rasuula Rabbii sochoosu didanii buusan Rasuula gaalarra. Nabi Muhammad bu'anii عليه الصلاة والسلام bishaan isaanii dhuganii irraa nyaatanii osoo isaan achi jiran أدركته صلاة الجمعة. Salaanni Jum'aa Rasuula Rabbii achitti dhaqqabte. فصلى أول صلاة. Salaata jalqabaa, salaata Jum'aa Rasuula Rabbii achitti salaatan. Boodarra gaala isaanii fe'atanii haga salaata asraa Madiinaa gadi bu'an. Achitti simatte Ansaarri. Kana bakki seenaa lafti taarikaa iddoo kana. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم masjidni isaa yeroo jalqabaaf ijaaran Masjidu Qubaa. Moototiin Islaamaa masjida kana bareechuu irratti Uthmaan bin Affaan jalqabaaf isatu, Umar bin Abdul Aziz, akkasuma moototiin Qooloon, mootummaa Qooloon jedhamu, mootummaa warra gadaa dowlaa Usmaaniyyaa, Abbaasiyyaa, warri Umawiyyaa, akkasuma Qaatbaayi, moototiin hedduun osoo babbareechan waggaa 1400 guutuun gahan. Mootummaan Sacuudii garuu hunda caala bareechee qulqulleessee masjida nama 20,000 qabachuu danda'u godhe. Ammaaf garuu bal'ifamaa jira, 60,000 akka qabatutti hojjetamaa jira. Rabbiin biyya tana haa eegu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah jedhan, goobanni nu ba'ee biyyatti dhalatee ari'amee bahee kunoo amma dhufee nagaadhaan as gahee Madiinaan nuuf ta'e gandi filatamaan ittiin nu milkeesse. Ya Allah, ya Rahmaan.